Bushaar Ruuttaa maatii ishee biraa deemuu hin qabdu rakkootu jira yoo ta'u baate gaardii qaxarree fi fuunee deemnadha. Ashama akkam jirtu hordoftoota lammiif yuutuubii sabskiraayib laayikii koomentii gochaa jirtu sinin jechuun jaalladha. Baay'ee tokko sin jaalladha ammallee ittuma fufaa sinin jedha. Oromoo koo qaaliiwwan lammii koo addunyaa maraarra jirtanii sinin jecha egaa hiyyuu lamaan UL inni tokko UL natti fakkaate. Egaa yeroon gammachuu yeroon kolfaa hamma Ruuttaadhaaf jedhaniitu jiru. Inni kunis immoo Ruuttaan kana booddee cabdee boochee arguu hin barbaannu. Abbaa manaan jalqabaa gateetoo deemee jira wanta ta'eefi Ruuttaan gara maatii isheetitti hin deebiti. Nuti immoo hasteenyee wanta sirreessuun toora galchuun nuun malu hin sirreessinaadha kan isaanii jedhaniitoo jiran jechuudha. Egaa hin falaxamnaa hin kukkutamnaa maaliif akka ta'e hin beekan. Egaa jireenya Ruuttaa kana keessa galaniitoo waggaa tokko guutuuf kennu inni odeessu malee waan isaan galmaan gaan tokkitti illee hin argine. Garuu sammaa kana jireenya Ruuttaa galmaan geenyetu jireenya keenya kan mataa keenyaatti deebina kan jedhanidha jechuudha. Egaa haa ta'u malee waamnee jirra Abbuushaa itti walii gala jennee iyyaannaa obboleessa ishii wanta ta'eefi miidhama ishii hin hawwu jedhan jechuudha. Abbuushaan yeroo inni dhufu keessatti Abbuushaa yeroo darbee kanatti iyyuu faana haasoftee argeetoo jira. Ruuttaan obboleettii keetidha. Isa kanaaf immoo jaarsummaan ergamuu fedhan kan hin jedhan hordoftoota. Jaarsummaan cooma keessaa in ergama. Edda coomni hiikameeyyuu jechuudha. Guyyoota qaba guyyoota jaarsummaan ergamu dhaa kan jedhamu jira jechuudha. Akkasittan beeka hani. Isaan immoo ergamuufi jedhu jechuudha. Tutturan yoo erga akka jechuu jalqabanii jaalama akkas minaamina hin ta'a jechuudha. Kana caala jiraarra edda dastaan dhufees kanarra hin jiru. Haa ta'u malee wanta isiniif hin galle tokkotu jira. Ruuttaanii gara maatii deemuus hin qabdu. Ruuttaa namoota eeggatantu jira. Isaanis immoo gara kana dhufuu hin barbaadanii of dhossaniiti achumatti wanta tokko irraan ga'uudhaaf adeemuu kan jechaatu jiru jechuudha. Qoy Ruuttaan nama ajjeefte moo nama dhiisiste moo nama reebde moo isa kan maaliitu qabamuu dandeessi yookiin immoo maal gochuudhaaf eenyudha isaan? Namni lafumaa ka'ee nama taaggataa yookiin immoo namarratti rakkoo huma waa jiru malee jechuudha. Kan isaan jechaa jiran akkasidha jechuudha. Egaa isaanii Abrahaam irraa dhagaye osoo hin taane ofii kootii kallattiilee garaagaraadhaan nama bakka buusee qorachiisee hunduma isaayyuu xumureetu jira. Abrahaamis immoo akka ishiin miidhamtu hin barbaadu jennaan ishiidhaaf hin yaadu jennaan. Egaa hidda ishii yaanneeyyuu mucaadhaaf hin yaada kan inni jedhe jechuudha. Nuti jirraadha Iyyu'eelii Oma tokkoyyuu hin taatu nutis wajjiniin deemna wanta ta'eefiyyuu midhaan tokko shirra ga'uun jiru jennaan. Ani Ruuttaan akka gammaddee jiraattu akka waan hundumtu yoo ta'uuf hawwii fi abdii guddaan qaba. Dassitaa isa jettan immoo ani eenyummaa dassitaa hin beeku. Dassitaan kuni ishiidhaaf yoo ergamaa ta'eyyuu ishiidhaaf akka barbaadetti waan barbaade yoo godheyyuu mucaa kanaafoo akkami abbaa gaarii ta'ee guddisuu danda'a? Abbaa gaarii ta'ee mucaa kanaaf ta'uu danda'a jennaan iyyuun dhimma dassitaa fi maalummaa dassitaa ani sitti himuu nan danda'a marrajaa isaa jechuudha. Jalqaba irratti dassitaa ati iyyuu hin beektu iyyuu. Sababni isaa kaleessa sin faana hojjechaa hin turre. Kaleessa sin biratti hin argine. Har'a dhufee nam beekaa nama jechuu hin dandeessu. Namni yeroo ammaa kana nama beekuu hin danda'u. Namni gubbaan isaa damma keessi isaa immoo billaadha. Kanaaf bira ga'uu hin dandeessan.
Ammas taanaani ruutaan dastaatti heerumuu qabdi, dastaan fuudhuu qaba jettanii sintuu nu falaxe nu kute jechaa jira malee ruutaan wanta gaaffii jaalalaa deebistee fi dastaan jaarsummaa hirgachuuf qophaa'e tokkollee hin jiru jechuudha. Homaa wanti deebisteef hin jiru, wanti hin jaalala isaa simattee hin jiru, sin fedhu jireenya koo keessaa bayyattee kan jireenya ishee keessaa baase ishiidha jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha sini hojii qabattan malee homaa waa'een jaarsummaa waa'ee ruutaan eegamaa jirti, ruutaa akkana godhu kan maalii egaa inni kan maal jedhamudha ishimee naaf hin galle achirratti jechuudha. Isa kanadha garuu achitti kan natti tole isa maalummaa dasataan beektanii jedhee sana itti amaneera jechuudha. Abbuushaa miidhama ishiin hin feene maalis haa ta'u maali ruutaan dhiiga kooti har'a yoo walitti qabamnee jiraanneeyyuu yeroo darbe miidiyaa irratti ba'e isa dhumaa jedhee kan inni akeekkachiisa buziyyee obbolootatti laadheeyyuu kanaafidha. Akka ishiin miidhamtu waanan hin feeneef hin barbaanneefidha. Jaarsummaanis immoo hin qaqqabama, rakkoo tokkollee hin qabaatu. Jaarsummaan yoo ergames immoo anatu irra caala gammada, akka ishiin gammaddu hin barbaada waan ta'eef jennaan AUN amma bara baraatti ta'aaf jedheen jechuudha. Namni amma bara baraatti namaaf hin ta'u, huma ofiitti amma bara baraatti kan namaaf ta'u namni ganaadha. Dastaan arrabasaa shoolagee yookiin bareechee haasaweedhaa fi ruuttaadhaaf hin ta'a jechuu miti. Boruu fuulatti geeddarachuu danda'a. Waan illee haasaan isaallee ruuttaa akkasii maal jedha malee akkasumaan odeessa malee jechuudha. Waan dhugumaan jaalala dhugumaan abbaa warraa ta'uudhaa fi qophiinni agarsiise hin agarre jechuudha hanga yoonaatti jechuudha. Kanarraatiin kanaaf qilleensumarra isin odeessitan kana natti hin fakkaatan jaalalli natti fakkaatan gaa'illee jechuudha. Yoo walitti dhufanii walitti haasawanii qaamni isaanii yaanni isaanii konneettiin isaanii wal simataniiru akkamitti wal simatan eessatti wal simatan. Ruutaan immoo waan gochaa jirtu hunduma isaayyuu jechuudha hojiidhumaa fi xiiqiif gochaa jirti malee ruutaan amma gaa'ela barbaadde jedhe iyyaadu akka kiyyatti iyyaadus hin kaayyeffadhus jechuudha. Inni immoo isinii maatirraa dhoowwitanii fi oduudhuma keessan dheeressuuf ammallee dabaleen isiniin jedha jechuudha. Inna maatii ishii bira deemti, biyyatti dhalatte, lafatti dhalattee guddatte, midira badaa miti kan deemtu, lafa namni hin jirre miti kan deemtu, obboloonni ishii maatiin sanyiin zariin ishii lafa jiran deemti. Kutama maaltu itti dhufa jettaniiti mee? Sanas haa ta'u kana egaa isaanii ruutaan haasofsiifna wanta ta'utti jedhanii deemuu qabdees jedhameera. Yoo ta'uu baate an hojii kiyya dhiiseen waan hundumaa kiyya dhaabeen ishii faana deemaa jechuudha Abbuushaanii. Yookaan immoo gaardii qaxarriifitu gaardii fuudhee deemee achitti eega jedheetoo jira jechuudha. Iyyuun immoo nuti wajjiniin jirra waan ta'eef rakkoon hin uumamu kan inni jechaatoo jiru jechuudha. Isa kanadha. Bicha baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Amma deemneetu ruuttaadhaan haasofsiifna haala jirtu keessa maal akka isheen murteeffattee dhaqanii egaa jedhame ani waan hundumaaniyyuu kallattii hundumaaniyyuu maatii ishii waan hundumattiyyuu amansiisuu nan danda'a. Garuu sanaan dura of dhaggeeffachuu fi hubachuun barbaachisaadha. Sinii galuu qaba wanti hundumtiyyuuti kan inni jedheen jechuudha. Kan biraas immoo biiniin illee jechuudha. Abrahaamidhaanii ati har'aa Ermeellaadhaan jaalattee akkasitti haala sana bibittimsitee obboloonni keetootti namaniin Haayimiin Buziyyeen deefotootti namaniin ofii keetti hidhattee keessa galtee jaarsummaa naa deemu jetteen yaaddaayii jedhee gaaffii gaafachaa ture. Eeyyee kan abbaan jaalatetti hin deemu. Yoo isaan immoo deemuu baatan immoo jaarsi biraa alarraa ergamuu danda'a jechuudha. Isaan hin fedhu taanaan jechuudha. Kan ammoo yoo ta'u immoo gargar bahuu ta'a abbaa fi ilmoonii jechuudha. Gaashiyyeen immoo Abrahaamin baay'ee jaalatu. Abrahaamin baay'ee sossobu. Arginee irrannaa ruuttaan buttaa jiraa turte Abrahaam eessa
darba zayitii yeroo ture bushooftuu yeroo ture jechuudha. Yeroo sana arginee jirra waanta ta'eefi hanga kana bitaatti galu yookiin immoo isarraa fagaatu jechuu miti. Maatiin isaaf baay'ee sissatu. Deef immoo simateera. Wajjiniin ta'aa jira waanta ta'eef jechuudha. Biraa wajjinidha. Waanuma hin jirre qaba haasofna. Haasoftus isinis nu haasofsiistus niin jechuu jaaladha. Kana hordoftoota koo gooftaan koo isin haa eebbisu eebbifama.